Makiinaa Beejoo bitachuu anumaan malaa. Singallee viillaa ijaarrachuu naan malaa. Way as dhaqee namichi kun laala akka ta'e akkana jee bar, أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. Biyyeen irraa uumte, biyyeen gurraattii miti wayii keessaaniif arkanii boo. Qaala rabbiin inni jechitti gaffafannu gudura marashaal, inni marashaal shuumame bar irraa baasa. Si galte, irraa baasanii اهبط منها, deembuu asii huu jechuu jannata. فما يكون لك أن تتكبر فيها, arma teessee tizaazii raaboonuu qaalii rabbiin raaboonuu hin dandeessu, deemi. فاخرج, bahi asii, إنك من الصاغرين, warra istimaara mootummaa hin qabne jechuudha. Wallahi صاغر jechuun akka ذليل jechuun. وضربت عليهم الذلة jechuu warra bani Israa'el kan ذليل gosi jee mana quraanaatti. وضربت عليهم الذلة jechuun biyya namaatitti inni istimaara ta'uu jechuudha. وضربت عليهم الذلة والمسكنة jedha, miskiina ta'uu fi mootummaa dhabuu jechuudha. Mootummaa dhabuun turtee turee warra bani Israa'el kunuhu hin harka nama meeqa jee, إلا بحبل من الله وحبل من الناس yaa bara. Amma kunoo deebitee fi بحبل من الله gooytaatiif biseen geessee, وحبل من الناس Ameerikaan maaf kanaaf deebise akkana kunoo harkatan jechuun isin beeyta laallaan. Namichi tokko duuba kam taaya? فما يكون لك أن تتكبر فيها, boonuu qaalii rabbii diddeetu bar iblis jannata huu baase laal. فاهبط منها, silaa jannata duruu dhaqee jiraa ban namichi shuumichiiti. Namichi tokko biyya takka shuumummaa bahe dhabellee way biyya sanii arihani. Ani gaaf tokko asii shuumiidha, gaaf tokko qaadii janiitii shuumamee biyya tana jira. Singalleemma nama na si hiilee si shaarre biyya naa deemu jedhanii kunoo masjiidaa hunjiraan agarreet nama addunyaa jechuufi tuni jannata hin ta'in qaba. Si galte, amma addunyaa miti laal. Jannata immoo hoo boonaniituma qaalii rabbii didanii taa'uun hin ta'u, bahii xiqqaadhu ganda kana biyya biraa dhaqee. Kunoo edaanuu namni boonee qaalii rabbii dide jannata dhaquun akkasi haa qaalii isaa godhe hoo warra jannataatiin bulii oppoolloon dhufanii guuranichi nu geessani. Qaala hogguma tana namichi kaa kabiiraa miti. Siin galleemma jallaan silaa'u kabiiruma waayyuu qara'eeman meeqa ture. Ayiliin baasa jeete, أنظرني إلى يوم يبعثون yaa goyta ati eega na darbitee na shaarte na shaartullee anuman qoomini. Siin galleemma amma samii gabbuu jechuun maal taate? Maanaa tanaatiin isinii himaamee ajaa'iba. فاهبط منها hin jenne sa'edaa namni dhuma olii gabbuu eduutitti dhufuu dhooltu moo as bobbee haa isinitti himaa boo maal godhatan kaa dubbiin quraanaa isinii haa galtu. Eega ganda kana gabbu angaa kun oduuti takka mana isin dhuftuu sun dhuftee moo dhuftu qiyaama asin dhuftiimi. Si galleemma eega lafa gabbuu ijette akka ganda duun oolu jechuufi silaa na tursiiftee jee baroota achitti hin duuga, hanga garrii dhafuufamtutti hin du'u. Egaa mina jedha ati xiqqaadhu biyya namaa kootu. قال أنظرني إلى يوم يبعثون jee ormi abdaalli awwaalamtilli kun cufuu ka'uutti gaafni ambaasii guyyaa qiyaamaatti achi booda duute haftee achuma na buuftus ganduma keessa deemeetiin biyya jalli isaaf deemaa bar anuma dhajjee. قال إنك من المنظرين jee bar inumaa taa'i yoon namaan an azadii jallisee malee jallisuun dandeessu. Siin gallemma inumaa taa'i itti tahii hujeemee maabaraan dhaabajii ganda keessa deemii maabaraan dhaabate maabara dhaabeetumaan namichaan sababaa isaatitti ani daanyummaa dhabe kana ilmaan isaa jalliseetumaan safara kiyya godhee wajji mana hidhaa dhaynaaya. Si galbee miti imma قال فبما أغويتني جب ربك فتكون لا قال إبليس جا فبما أغويت goytaa na jallisuu teeti kakadhe ala rabbi amane barni jalila na jallifte kana kakadhe, لأقعدن لهم صراطك المستقيم yaa karaa qaceelloo karaa nama tarkaanfataan hoggu takka jannataan dhaqu san garte rabbi qofa amanuu saniimi san taa'eetiin si galte achi taa'eetiin orma eegee eessa deemta jee bar namicha qabaaf deema. ثم لآتينهم من بين أيديهم fuula duraanii, ومن خلفهم isa boodaan cehee dhaqqabee qabee si galle, وعن أيمانهم gara mirgaatii bitaanis yaa gama cufaanuu karaa san seenuu dhoorkawii karaa rabbiin tokko rabbi malee wanni makluuqaan tortu jechuu tana ganda cufa keessa deemeetiin tanumarraa eegee namicha rabbiin tokko ju'uuhu kabiira cufatti kaasee kabiir gululee tokkoon nubbahee ka'aa je'ee galbi jirma wajji fudhatee haasaa qabadhaa jedhanaaf dalagee. Si galtee rabbiin ijaabar. أنا كرا أنا كرا ربي تكو أنا جبها أما فما أغويتني لأقودن لهم صراطك المستقيم كرا سنتائتين أبدا ورد إلمان هدوك أبقالا لآتينهم من بين أيديهم ما سدور أسكن ونمجرك أم كان مجو قرتها سدابا بر متاوق آخر نجي أكادي تركام فتا تاتي بخان سلا تركام فتا ربي تاتي سلور كخا خراب كنامي خانا جيلا ومن خلفي من نجي رمى سبودا مخينا أريه سنجل دم بودا أريه فلان سنمو درابي أتجي في مخينا جيلان كجيسو حقاسي كابوزني كبالا الله وأنا إيمانهم كمان أنا سيو كمان يبت كمان ما كسر لفاقو قرطا بيتو خراب تيسه بتامتا سنجل ده إيه من كل جهة فأمنعهم عن سلوكي سنجل ده مالك كله لآتينهم من بين أيديهم فول دراس دمنيان تيجي بوداني لقبتي بتاني لقب سنجل لهم أرمى ولين هو يجوا جيتين كبوجة الراكو ده والشا بوي قدي بيري كبوزة سني كبوبر قوشا خراتا أيدين دوبا جلسا ولا تجد أكثرهم شاكرين الرجل نبستيجي لا يستطيع أن يأتي من فوقهم لئلا يهول بين العبد وبين رحمة الله. سيقول ده مدينة. أكني ولا تجد. قويت أنا جلس متهدك حد يا خراج بابا تأتين خرار راجلسا ولا تجد أكثرهم المنمار رهدو شاكرين حسبيه الأجرتو. الرجل بربي بيخ رب شكري ربي ميك بيجاسني فيني أو غلطة وين أقل شيء تنجني نما بر غلطة يوا فرقا صافي أم ربي شكري يجتون إسامة ليه بيخ ربو شكري ربي بيجتون إسامة ليه بيخ ربو هما كانوا بقيسان لغة نما كانوا شكري ربي يجتون معناه إسيئة إسامة ليه نخبرا وهم هي يجتون ربو سنت شكري كنوا معناه سامالي فكنا جينا ميشكو نانجت ولا تجد أكثرهم شاكرين أبو جمال جمال مؤمنين جمال مؤمنين يجون إسحاق أوفا الشكر يجون استمع لدي سبيخك قال ربي نتيجة اخرج منها بدم جنة خنا مذموما أبارسان دربمتي مدحورا رحمة ربي لا خفقه فمتاتي لمن تبعك منهم إلمان آدم كان نينجا اللي زنجرني سلاو أتي قدران كبجيتو برسين نمت بدرو جل نمو فرناچا تيجر سنماتي تو بك وربتي تكابر بلان بورتي في سيجيچ فرقا ولي غوتين جاني ودون ترغم دي نغا خاوني بقتمي غربلچ تو كيو بورتي جراته تو كو سيجيچ يو جراته ادون تون غر غند خيدو كون مخ بونچيرو غرقومورو ور اينيوتي مقاره ور غوين غر رئيسا برباده جيخا سينگل دوبا كذبت در عمره سماتي تو سبر بعد ملء خان جلسون دم بيسون لمن تبعك منهم إلمان آدم كان غيسا خنين خليفة أما أبابيات جئيان لا لا إساني دويد أبا غيسا جو أبا ساني سني ملايكا سلامتا غنسيس قدنا سنفر ولالني سيقلتين ما قدنا سنفر ولالون نما رب تيامو بيق وان براتي بيت نما رب تيني نوتلوجي لأملأن جهنم منكم بكتي إنما برخيسينو جهنمين قوتا سي إسين شوفا بكتكتي سيفي أبا خيسن أميتي لسين لي سوراتي سندويدة ساقيستي قوتلشي خدويدة ساقيستي جرت الملايكان دوبا سجودا في جيه سلامتا خنا في جيه سلامتا خناني في إبليس مليني دي صوبا سنت إبليس شارمي إبليس اللي قدرت مرتي يدوك أبو المنا ما أنا خليفة نقول إله فشو مجوجو دان شارمي إنما ملايكة نما سلامتا خنّي في المناماتي خليفة دكيتي خليفة وان قاري ملين دلقو بدين دلقو كسيف بيخا كنجي ويتان سنابا فمتي شارمي شيطان نكيا. Ani duuba eegana jallifte guddina keetti fadhe taa'eetumaan karaarraa duuba ilmaan Aadam kana kanin sababaa abbaa isaaniitti mootummaa dhabe, kabiirummaa dhabe, sheekummaa dhabe, waliyyummaa dhabe. Kaniin sababa abbaa isaaniititti waliyyummaa dhabe kana taa'eetumaa karaarratti jallisaa irra guddaa kasiyaammatu gooftaanuman agarrewi walaa tajidu aksarahum shaakiriin. Irra guddaan sin beeku anuma irra guddaa ilma namaa nama isa godhe malee nama isaa godhe numan beeynee. Mi'a shibaa dubbii tana nama laala ilmi namaa tanaaf isaa akkana sila walaa tajidu aksarahum shaakiriin. Ilmi namaa nama isaa godhe irra nama isa godhee galatarra himata. Hogguu tana jannataa bahii abaarame haala taate karamatarraa fagaate nama safara laman taba'aka minhum. Ilmaan Aadam kuni waan ati abbaa isaanii goote osoo beekanuu nama karaa kee qabatu kasilaa nagaya fiitin achi ta'anii achi horanii yaada malee lamata jalaa eegalanii addunyaa kanatti sababaa isaaniitti sababaa isaatti namichi sababaa isaatitti addunyaa tana dhufanii dalagachuu lafaa mudatan hayyoon teessanii baati teessan eegas booda yaa'in biraatti qabamtee ammaasoo adii biraa ba'aa gaarrilleen baanu jee ka'ee firra kaayee lamada wilii adiin sun gamaa sigalte amaanaa baattu jennaani gaarrilleen dideeti faamala linsaan hin jennu. Rabbii tokkicha yaammachuu kabiraatti ida'uu dhabuu hayyee amaanaa tana fuuta Aadam gooytaan jennaan sigal ka gaarrinii fi dachii fi samii dachii gurguddoon tun aduulleen an waan tana waan booda galchuun na dhibu hin danda'u. Salaataa soo rabbiin tokko salaataa soomana kana haqan malee dalaguun hamtu amaanaa tana fuudhee ka bakkaan hin geenye jeetu maal laaftuu maal qabdi jee baana ofirra garagalchee akkana ta'een siifi namni safara kee maabara kee ta'e waliin jahannam isin geessaa uumeeti. Aadam kanaan duba gooytaan jee isinif kabajee abbaa keessanii maal je'emme yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljannata meefiin xaaftee jechuu bara aboo Aadam siifi giftiinis jannata taa'a fakulaa min haysu shi'tumaa bakka mafeetanii nyaadha maa sana seentanii maa mana kana dhayxanii hin jiru teeysanii walaa taqrabaa haadhihi shajarata fatakuunaa min azzaalimiin mukuma tokkicha kana qofatti dhiyaatin fatakuunaa min azzaalimiin an eenyu haa godhan sanuma lamaan qabsu jira nama if godhe taatanii jeen kanan tuqina fooma kunis sun maal taheetti jennan muka namnitti maraate kun fatakuunaa min azzaalimiina أي لأنفسهم أجبوا نكم كان النفور لا لا أين واقول الرجال بس فتكون من الظالمين ما شريك أشر لا أي لأنفسهم أجا سيدنا كبار لا فتكون من الظالمين أين واقول أي لأنفسهم نمني ولا لا بقول إما لي نما تكوه قد هنكبو إفقوت أمالي إفقوت أنجيها إني أشي رفع أسيتي لما تأورو قد تشوف رزقي أتبر بعد بوليستاني نما سيدين متنا mee deemanii dalagachuun habiirri galii dalagaa tanaa huuda hamtuudha jechuufuu taa'ee kijibaamii kaka kiyyaa kana qoonqoo akka isii malee harkan jee jabaatee kaan kotorbaandii kadhanna qaban mooji'ee cinqamee akkasi fidaala halka biyya tana mudate qotee xiyyaarri barana akkam taana rooba kayyaan hoggu takka geerii dhufe jaan cinqii meeqaa jiraami gibira fida jaan sabsabaa hootta jaan ka ganda kana kunoo if mudanii isiinis akkuma kanaa wajjin kunoo ka ooshaa daakii waa meeqa dalaguu si galtee intali daadhi lafan geenye hojjaan gaddeemi kana cufa akkasiif mudanii if zallamanii فتكون من فوسوس لهم الشيطان ما أجل قام لي فوسوس لهم الشيطان قلت ما فايدان كم كتاب خيس يرتخانة إجلا إذا قدان لك أين يقام فدو سرقوت يجو فدو غندفرة يجو فدو خب بساسة يجو أين يا ما أجل بلا فوسوس لهم الشيطان ليبدي لهما ما أوري عنهما برقا إساني جنة خيسة بليسو إذا تلتي بكي تكلن تتنقاوين فوسوس لهما الشيطان نبي كمان قافتي سلامتا هنوف ديتي حسب با إساني سلادمي سلامتا هنو دي دوتي تشارميتو سوتا غندسن إساتو تشومي درتي غند جنة خنسات تشومي ملايكة دلخان قوتادر إسا جامتي شارمي دمله سوتا كموكا ولا سوبيتي موكا سيني غندا ما يغويتاني أچي داكه ee jaartiidhaan aadamiin jee lakkii boonarraa dhaabi jenna tafoosasa lahumaa jaa maal akka kun dubbiin tun mee ajaa'iba qaba namichi suni salaamtaa guyyaa kennuu ise shaaramin jenne reef. Badee miti. Inni shayxaan eegtati anna shayxaan waswasa ila Aadama gubeen waswasa akkamitti danda'e? Ol seenuu seene akkamitti seene? Dhokatee seene. Si galtee miti imma? Yoo malaayikaan dur isaa ajajaa miti. Namichi daanyaan tokko ka dur shaalame bar mala wotaadarri gadi irfateetumaa fi lakki bara asumaan moggaa tana taa'ee deebi'a jeeti. Hulaa moggaanallee ol seenee suuta je'eetuma hawa bira dhaqee Aadam dinnaan wannama baashara Hawwaa wahiya baasharat Aadama bizaalik. Namni jaarsa qaceeloo ija nam dhiirtee qalbii jabaa yoo taate abadan namni dhiira seenee garagalchuu hin danda'u jaartii seena hogguu namicha lafaan dha'uu fedhe gandi. Jaartii seennaan namichi tokko kan hanga fedhe gostillee dadhabdee gandi jirti dadhabe boo dhaabbu jedhanii aboo isin darbu yoo jaartiin dhufte dhaabbuun irraa maa gosa diddaami jette akkam taataati. Haya gaa jettee balafallaaltu akkasitti ayyo guddoo keenya akka goote dagartu ayyoon guddoon akka jaarsa goote abbaa keenya nagarre. Inna baabaa hawwaa laal aada haawuma dhaqeeti itti dubbatee naadaahu rabbuu yaa Aadamu lima akalta minhaa hogguuni fi ka'ee nyaate maali jennaan bar intala doonii fi muka kana kan itti qinji ala beeytu mee kam je guddoo tara jechu wallee jimaadha bar jimaadha ala toltu qinaa jennaan odoo muka kana nyaatanii mootummaa isin harkattanii duutilis ni dhabamti muka kana yoo nyaattan maali jennaan muka kana namni nyaate du'a fidaati hin nyaatina nuun je'e shajaratu ma'alifatil khayri wa sharri jedhan wallee mukni sun namni nyaate gooloo takkaatu irraa ka'alcha tooraati xiqqana jedhan muka san wayiif dawaa qaba gooloo takka irraa ka'a walaakin du'a duuti dhuftee fi nyaannaan bar mukni du'aa dawaa kunoo ni jira shajaratal khuldiitu jira san nyaattanii san nyaannaan duutimmaa dhabamte kana nyaadhaa jechuudha. Giiftiin duuba gaa waqtaadhaan maalonni kana didduuf mootummaa isin harkannaa nyaadhaa jennaan inni nyaannu tal maal godhata waan gootaan hin tuqinaa jedhu hinna. Samaaluma godhata. Muka kana siin je'e malee muka kana je'ee miti jimuma baanee hundee jimaa takka kanan tuqiyyoo jedhan jimaa cufaa mi bakka jira jiru. Ifi kanuma je'ee miti ta'a. Kanuma je'ee kabiraa hoo jettee kabiraa kaan guurtee fiddee jaartii hin danda'anii akkasii nyaatanii. Maaliif inni akkas godheetiin muka san nyaachisee qaalli rabbi dichisiise liyubdiya lahumaa maa wuriya anhuma hamtuu biraan isaanirraa dhokatte eebbiin miskiina duwwaa baatu malee namni bakka qabu maaltu bakka takka illee ittiin qoytuu miti bar waan duraan cuqqaalamee dirree baasee jechuu hamtuu isaanii. وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة يا إبليس آدم ما قافتي سباسا شارمين آدم في أيوتين بل ربي مخانا وانسين الأور كيف كبوجي أني جنة قناناتو أمتكم أفرتم تشوم كفان قبا أمتكم أفرتم إلا أن تكونا ملكين يوخانات نياتا ملايكة أو تاتني تاكا أو تكونا من الخالدين إنه من دون تات أسمت هفتني جابر بكبراتي هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى مخا نمني سنيات زلالم تاو خنموم سيقلته موتما بتكلم شارم نجنان نملك موتما نفدا قرته الدنيا تنتروس نفدا أبون كين يفده إبليس كخطيف وقاسمهما هاي هوا في آدمين خخط إبليس إني لكما من الناس نجي mee namicha xilaata guyyi tokko obboleessoo biyyaa si baasee si laal namicha gaafa ati si shuuman si fayyaa dhabee namicha sababaa keeti shaaramee mootummaa dhabe hogguu dhufee si kakate kam ee jette inni lakumaa lamina naasiin ani na khayri nama isinii daa durraa hiijeeni bar fadallaahumaa ishii jedhanii namicha xilaata ishii jee kam fadallaahumaa jechuun maal jechuu aboo jara lama ammaa gadi buusiyya. Eessarraa bar kun oguu duranis liqawan isiin jaartii liqawan barichi gubba jiraniimi kursii jala gabbuuse qaba. Fahaxaahumaa jechuun manzilaarraa maaliif biquruurin awwanaabbadeetiin sossobeetiin jechuun barki gowwoomsee sabaasaniif ilmi namaa nama isan feene gowwoomaa uuma. Falammaa zaaqa shajarata hayaa ja'an gaamma hogguu jima sana muka sana afaan kaan baddat lahumaa soo'aatuhumaa hamtuun isaan lamaan dhokatte suni. Dirree baate jechuun maal isa? Faddat lahumaa so'aatuhuma huccuu wal irraa deemtee duwwaa ta'anii. Tawraat ammoo bakka sanatti jiru. Bar jarri gaafa duraa namichi muka san shajaratu maarifatil khayri wa sharri jedha. Shajaratul ilmii jedha Ibnu Abbaas, mukni gooytaan Aadamiin hin nyaatin je shajaratul ilmii jedhaan je Ibnu Abbaasummaanu. Tawraatis wanni jiru shajaratu maarifatil khayri wa sharri, hamtuu fi toltuu addaan beeka namni osoo waa nyaate. Yogguu san hin nyaatin duratti namni ani duwwaan jiraata akka. Nuffannee hin beeku, muka san hogguu nyaate wayyuu addaan beekee if arkee. Falammaa zaaqa shajarata, hogguma nyaatani, badat lahumaa soo'aatuhumaa, kunoo duwwa jirraa if maa ifin arkiwwi si galte. Tawraata kana godha. Faxafiqaa yaksifaani alayhimaa min waraqil jannati. Oriyaaniiti namni gaa qaamni isaa duwwaa ta'uu if beeke. Faxafiqaa ni seenan, faxafiqaa jechuun ni seenan, ni fudhatan, yaksifaani fi maxxansu seenan, alayhimaa bar Hawaa fi Adamii, min waraqil jannati, baay'isisa baala babal'ooga dachiin baddaa dachiin kun Rabbiin irratti imma Adam fideetiin eegana muuzaa fi shankooraa fi kana dhaabi jeehu dachiin akka biyya Sidaamoo faan muuza baala bal'ina dhaltu nagarre qorqee san fuudhee fi maxxansuu mudatan. Wanaadaahumaa Rabbiin idduu tana maatti hin lallabin aboo Aadam, Aadam jechuu moo eessa jira? Bar asiin jira, bar duwwaadha, huccuun hin qabne, hin sodaadhe, as jira. Aboo waan hin tuqin haja san tuyxanii jennaan ee jee wanaadaahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajarati, aboo mukattii san hin tuqin asiin hin jenne Aadam, sanifit tuyxe. وأقول لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. Shayxaanni duuba ka xilaata hamaadha, basaasa mana dhufeeti si akka malee si godhee si qaba. Inna shayxaana lakuma aduwwun mubiin. Shayxaanni kun basaasa deebi'ee basaasni nama dhufee nama qabu. Qaalaa rabbanaa zalamnaa anfusana, amma if beekan ka. إخبار من الله عن آدم وحواء باعترافهما وندمه على ما وقع منهما. أما قويتان أكم جان جبون أنا كان جين. قال ربنا ظلمنا أنفسنا جين، نمني الأبان كيسن اللي نكسي قرار راجلته دي دبي كمالي تي بقى قدو إسن الرخاية في الرخاية دوبا جرى لچوتو ربنا ظلمنا أنفسنا جاني أكيد ربي باس نتولچنين جنة yaa gooytaan ifuma goone jechuudha. Allah si waa goone amma kame rabbana zalamna anfusana juma jechuudha. Gooyte kan si waa goone miti, waa if daddabne mika keenya laalee nu baasi kanuma jaagaa namni si waa godhe jechuun ta'u kaa mootiin godhanne. Zalamna anfusana, si galte, nuti waa sin dhayne, bakka teenya nyaanna kaanee daansii malee waan dalaynu hin qabne, kanin ati waa takka waan hin dalagu hin qabne, ka kunoo giftiin na bira teessu kani wanni nyaatan cufti kunootu saniin kaanee waan ati hin tuqin jette tuuqnee, si galtee, ka duuba koshoroo mudanne agabuutii beeyta miti furuskaa nyaachuu mudanne. Wa illam taghfir lanaa wa tarhamnaa, yoo ati mirataa gama keetiin nuu kennite, eega mirataa nu goote hoo mirataa nama godhee gooytaan ganda tokko yoo waa sikkan nu baate sadaqaa kadhachuu mudattaa bara. Wa illam taghfir lanaa, yoo ati mirataa nuu kennu baate sii godhe gaa si maaranii miti ilma yoo si gadhiisan mana hidhaate yoo damoosa si kennu baate sadaqaa kadhatta kaa. Watarhamna, inumaa hoo kasilaa badii dalani mana hidhaatii nu baaftee hidhaa eega baaftellee damoosa ati nu baasu baatte, lanakuunanna minal khaasiriina, nama khasaarame ka khasaaramaa. Yoo ganda keessa deddeemee waan akka nayyee kabiirticha kana gartanii gaafa dura dalagaa isaa bakka hin bageessite booda hin durraa si jedhanii kanari akkasi bu'anii itti boonyaan akki jeen gooytaan qaala bixuu je. Amma gaa gandatti qooyxanitti ganduma teeysanii nyaachuun itti isin dhibe. Aadam araarama isinii araarame, ani as taa'uun isiniinuman taane, ihbixaa, ihbixuu jeen, deemaa ilmaan keessan kaasitti hortan kanaas fuudhaati biyya kuunoo ifiitti carraaqqatan dhaqa achii lamada asit gabbuusu kuno ba'adukum liba'adin aduwwi. Akkuma kanaanuu gaa jannata yoo taate namni wal lolli hin jiru jannata keessatti. Ba'adukum liba'adin aduwwunii tana idaa gooytumaa je'ee dachiitii dabarte jedhanii eega lootiin dhuftee amma dachiillee milkaarraa baate izootii maqiyya dabre jettee qottuun mancaa wal diruu warta. Ba'adukum liba'adin aduwwunii, namni dachii tanarra galee wal loluu dhabaa as kenna jannata hogguu jiru hoo. Namni abaaretti hin jirre bar waliin lolu maaltu waliin fixa biyya abaare. Kabiirilleen kabiirri kaayyoo ganda dhufe maaliif akkana jibbe qoonquma tana yoo gaafatan waan biraatiimi. Keessummaallee wanni biroo bulchuu tanan dandeenyu jedhaniif ni nyaatan jechuu malee odoo nyaachuu baatanii akka malaayikaatti abootaa iddeeminii malee. Wanni hogguu namni keessummaallee sadii bulte yoo deemu baatee namichi jiddide. Intala akkamii jarri yaane waan gamasiin dubbatanii lakke. Ni alaallee maqaan dhawan mataatu dadhabne wanni jedhaniif maal ni nyaatan jechu malee osoo nyaachuu baatanii bootaa hin deeminii jedhanii. بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر أما بيتي إسنتي تيسني دانيا تاتن دچي مالين جرتو تنماو هنقم تكا تيسن جي خالال ولكم في الأرض مستقر قلتي إسن قبطن دچي دا جنة ولي والدين أما وان جرتنين توا ومتاع إلهي سنماو زمنها عن قبابا دس جرتني harka walirra kaachuu teessaniis singalle amma waa shuuruu affeeltee aan dhadhaa gartuutti kennuun teessu zamana gabaabaa malee haawa sigaltee haa ni duutan hoowwii jechuudha achuma san irratti ummaas ta'a. Ammaa nuti dachii tanatti kanuma akkanatti itti awwaaltaamnu kanuma cinqiintu hin jirtu kanuma faradaan hin jirtu odoo du'uu dhabne ni feena mun feenu ganduma taaba kanatti imma hafeeneetu namni yoo deeboo nyaan agarree asumatti alloo maaliif du'e jennee إن العيش عيش الآخرة يجون وملال جيرون قويتون تيادن كمنة تتنكين كمنة تتامني خيشن جير ربرت آخرة جيرون نمين أكاسي وجه تناني فينا بار أسر راتي قد أبو لبون فيتي كرتي ومتاعون إلهين قال أكم جي مستقر ومتاعون إلهين أنقمت تكش ما تتسجد تمالين جنة قال فيها تحيون تم جرو تنابر بقي جراتني تفترتني جراتن تجي وفيها تموتون خونو أسمدو تني قدر أسمدو أول أبدال جنامتي ومنها تخرجون لا لا مني في فيني بيتني مين أبو بكر مجران أسم أبان فتيه الله تنقى فيتي برتو دوتي لفنجاني جرون تنيا سماتاك وفيها تموتون دوتي أثي وان أم جرون ما تقويتان أمن أومتان أسب دوتي الناس كنوا أسي أولا ومنها تخرجون أمنا النبي صلى الله عليه وسلم ومنها تخرجون أغرتك أغاغن إذا أسيان ولدي بك الدرسك إذا نمني قيوب بسني بكرا ما يرجع جيشو دقي سمون دقي بك در آدم رد في سبو جنة جا خونو ديبي لالتين كرتو هم رب بيخي وانجلنياتي توي داسي هم من إذا وان بيتي تاتي خانا بولو قولتا قوتا كوشي جور ومنها تخرجون بالبعث كنوا أسخجر جفت بافمي أقصد ديمن تنيخ قجع إلى جنة الأيتني دوب سنفين يا بني آدم يا المنما قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم أنا تيتو وجو مما الواتك قد تسيس وميتين أفتأت أفت مسكين فديه waan uffatu warri loonii illeen kalloo tolcheeti hanga marxoo kana hudduu hidhataa bara. قد أنزلنا عليكم لباسا يواري uffata sisattaru saw'aatikum hudduu sisattaru jechuu hangana. Sanis anuma kootu na achitti qabu nam tokkollee kalloo irraa tolfatus kalloo salloon isaa uume haa. Jibrii dhoyitee tolfatu jibrii goytaa uume haa. Wariishan ammas ka'ee aboo haa. ما يتجمل به من الثياب قائلوا ما هريرا وقل برين أما جاباني تايواني وين سيما غابو تيجي جسني سنك بوسملي تايواني نقوله جاباني أمي يجت بيكرو يشوفر داس مخنا خني مارن نوفي ده إسار فيتر إيه چاينا دفعه أنا تلت قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم قرر ور مسكينة هنقوم مخنا يتاخد وريشا جيجم بيتا تأفتنيتين صوفا في ما رأبو نايلون سني سوفك الله فردا شوف أنا أمي جرب نا شوف إذن تلتي وفتشني فين أمي غلط ما أنا والله تاني نما برايام تاني أنوما أما إذن فين ما يا وتنتني نمتي ولباس التقوى سيلت ولباس التقوى أبو صد ولباس التقوى يجون التقوى مال امتثال مأمورة اجتناب نواهي توحيد ولباس التقوى شركي رافقاتي تقواتي أنا وقف وربي جيتي سنفتشون ذلك تقوى فتشون خيرني. Santurra sii gaarii maali amma asirra rakkatullee booda yaada malee achi galfattee kan ofirraan inni lulluqatta. Zaalika min aayaatillaahi. Dubbiin amma isinii hime san zaalikaan maali? Huccuu naatiitu isinii buusa jee Jibriin tun biqiltee. Makiinaa beejoo bitachuu anumaan malaan. Singalleen viillaa ijaarachuu naan malaan. Way as dhaqee namichi kun laala akka ta'e kaa. Akkana jee bar ana khayru minhu khalaqtanii min naar khalaqtahu min xiyya biyyee irraa uumte biyyeen gurraattii miti wayii keessaaniif arkanii boo. Qaala Rabbiin ni jechitti gaffafan hogguu dura marashaali inni marashaal shuumame bar irraa baasa si galte irraa baasanii ihbit minhaa deem bu'i asii huu jechuu jannata famaa yakuunu laka an tatakabbara fiihaa arma teessee tizaazii irraa boonuu qaalii Rabbii irraa boonuu hin dandeessu deemi fakhruj bahi asii innaka mina saaghiriina warra istiimaara mootummaa hin qabne jechuudha. Wallahi saagir jechuun akka zaliil jechuun udribata leemu zillatu hin jiru warra bani Israa'el kan zaliil hogguu si jee manaa quraanaatti udribata leemu zillatu jechuun as biyya namaatitti inni istiimaara ta'uu jechuudha. Udribata leemu zillatu wal maskanatu jedha. Miskiina ta'uu fi mootummaa dhabuu jechuudha. Mootummaa dhabuun turtee turee warra bani Israa'el kunuu hin arkan amma meeqa jee illaa bihablin minallahi wahablin minannaas yaa bara. Amma kunoo deebitee fi bihablin minal ahadii goytaa fi biseen geessee wahablin minannaasiin Ameerikaan lafa kana kanaat deebise akkana kunoo arkatan jechuun asiin beeyta laallaan. Namichi tokko duuba kam taaya famaa yakuunu laka an tatakabbara fiihaa boonuu sala qaalii Rabbii diddeetu bar Ibliis jannataa hogguu baase laal fahabit minhaa silaa jannata duruu dhaqee jiraa bar namichi shuumichiiti. Namichi tokko biyya takka yoo shuumummaa bahe dhabellee way biyya sanii arihani. Ani gaaf tokko asii shuumiidha. Gaaf tokko qaadii janiitii shuumamee biyya tana jira. Siin gallenna. Nama na si hiilee si shaarre biyya naa deemu jedhanii kunoo masjiidaa kun jiraan agarree nama addunyaa jechuufi tuni jannata hin ta'in qaba. Sii galte amma addunyaa miti laal. Jannata immoo hoo boonaniituma qaalii Rabbii didanii nja taa'uun hin tahu bahii xiqqaadhuu ganda kana biyya biraa dhaqee. Kunoo edaanuu namni boonee qaalii Rabbii dide jannata dhaquun akkasi ka. Ka qaalii isaa godhe hoo warra jannataatiin bulii oppoolloon dhufanii guuranichi nu geessani. Qaala hogguma tana namichi kaa kabiiraa miti. Siin galleemma jallaan silaa'u kabiiruma. Waayyuu qara'ee yaman meeqa ture. Ayliin baasa jeete anzirnii ilaa yoomi yub'asuuna yaa. Goyta ati eega na darbitee na shaarte na shaartullee anuman qoomini. Siin galleemma amma samii gabbuu jechuun maal taate maanaa tanaatiin isinii himaamee ajaa'iba. Saabit minaan jenne sa'edaa namni olii gabbuu eduutitti dhufuu.